bareedduu maddite onni irraa isinnaaf hageettu keessummoonni dhuftan garee gamtaa irraa tokkummaan kaatanii akka ililii birraa waamicha obbolummaa qeebaltanii nurra alhamdulillahi bagee nu ga'e har'aan alhamdulillahi bagee nu ga'e har'aan Oseenaa nuuf ta'a warri keessummootaa qottisoof hangafaan waliin ga'e abootaa qottisoof hangafaan waliin ga'e abootaa yoo feetan diriirfadhaa yoo feetan hirkadhaa warra manguddootaa bunaannaaf simadhaa warra shabaabbanii lallaafan simadhaa waan isin hanqateef gaafii dhiyeeffadhaa. Waan feetan ajajadhaa waan nyaataman irraa waa hunda qophaa'e nyaata aadaa irraa buddeenaa fi marqaa caccabsaaf micirraa waan dhugdan barbaannan jira lallaafanii kookaa fi birindaa itittuuf aannanii kookaa fi birindaa itittuuf aannanii dabalachuu feenaan ni jira bunnaanii dabalachuu feenaan ni jira bunnaanii obbolaan koo qaqqaalii warri eebbifamtan har'aa Qur'aana kattamtanii markazuun nasrii irraa riskii barbaadachuuf kan baatan biyyarraa walitti qabattan addunyaaf akiraa baganuuf gammaddan isiniin jennee jirra. Baganuuf gammaddan isiniin jennee jirra. Guyyaa kana arguuf hedduu hawwaa turtanii diin rabbii bartanii har'a eebbifamtanii jannatul firdoosi galanni keessanii obbolaan koo hunduu baga gammaddanii obbolaan koo hunduu baga gammaddanii. Diin kana barachuuf hedduu cinqamtanii arrabni isin dinnaan guyyaa duraasanii imimmaan dhangalaasaa irratti obsitanii rabbiin isinii laaffisee kunoo kattamtanii rabbiin isiniif laaffisee kunoo kattamtanii diin kana barachuuf hedduu dadhabdanii cinqaa haadha ormaa hundaa dandeettanii galata rabbiitiin kunoo kattamtanii gammachuu keessaniif dhufan ustaazonni galatoomaa isiniin jedha hunduma keessaniin galatoomaa isiniin jedha hunduma keessanii. Gammachuu akka har'aa waa hin garre takka nam takka seetanii barnam kudha takka halkanii fi guyyaa diin kana barachaa irra waliif ba'aa irra wal jabeessaa aliif har'aa ka'anii soddomaan ga'anii dhaloota boruutiif illee fakkeenya ta'anii keessattuu shamarran mana madaam keessaa na'am jechaa asiif achi kaachaa nyaachee garaan qabdu mar'imaan hidhachaa raftee hin geeffattu mataan dhukkubsachaa akkasuma ta'aa diin kana baratu abshir qimamiiwwan boruu keessaa baatu obbolaa barattoota gaggaalii hambaa sahaabaa galee warra diiniif qabsaa'ee jannata rabbii dhaale isin daa'imman diidha har'aa fi borullee bakka gaarii jirtan ittiin boonaa yoomillee masaa onnu qabdanii nu gootanii hamilee. Urjiiwwan markaza nasrii urjiiwwan markaza koo kan eebbifaman har'aa himuun koo dirqama waamee maqaa zaraa Ummu Zaakirii fi Abu Zaakirii Zayituu fi Raadiyaa ammasitti aansaa barattuu Sumayyaa isaan qofaa miti naaf dhagaa yaa biyyaa Yasribaa fi Misraa Iftuu fi Fatihaa ammasitti aansaa Gannii fi Aanisaa barattoota qaxalee jajjabduu akka rasaasaa isin qabaachuun koo hedduu na gammachiisaa sodaa takka qabu maaf gajjadee hasaasaa mataa ol qabadhee akka leencaa bokkisaa seenatu galmaa'ee guyyaa har'aa barii kottuutii daawwadhu urjiiwwan markaza nasrii biqiloota jajjabduu faaya abdii borii Ustaaz Khaliil leenca caaluu obsa qabeessa namaa tasumaan jarjaruu jazaan keessan hedduun dandeenyu kafaluu isin haa badhaasu rabbiin badhaasa hunda caaluu rabbiin isiniif kadhanna hanga lubbuun jirru galatoomi baabaa koo abbaa seenaa guddaa ija tokkoon laalta xiqqaa hanga guddaa rabbiif nu birallee jazaa guddaa qabdaa. Ustaaz Khaliil jechuun nama obsa qabu dadhabbiif tararaa hedduu dandamachaa kan Qur'aanii dhibeen abshir jechaa har'aan nu ga'anii nu waliin rakkachaa galatoomi isiniin jedha ustaaze koo qaalii dadhabee osoo hin jedhin nu geessan har'aani obsa isiniif kenne rabbiin dhugamaani mindaa hojii keessanii rabbiin isiniif haa deebisu jannatal firdoosinii galatoomaa isiniin jedha warri amiiranii jaalalaaf tokkummaan nu geessan har'aani akka hin faffataane waliin nu qabdanii ufillee barataa nullee barsiiftanii jannatul firdoosii galanni keessanii galatoom isin janna kophatti amirri sadaffaa markaza nasriitiif barate hangaffaa jaalatamtuuf kabajamtuu haadha nama hundaa amala qabeettii xiyya sanyii nama guddaa onnee teenna keessaa iddoo guddaa qabda. Ustaazi jiraa? Ni jirta yaa otti obsi.
Kootuni baranna ati sobbaleessa ati sobboleetti kufriin hoogganamuun hanguma yoomiti wallaalli dukkanaa hedduu nama miti qur'aana barachuun bardawaa qalbiiti qur'aana barachuun bardawaa qalbiiti qur'aana barachuun nu hundarraa tola isan nu bareecha haala fi amala namni rabbiif bule bor jaannata dhaalaa namni rabbiin dide jahannamiin seenee dhandhama talaalaa. Duraan eessa turre har'a eessa jirra harfi takkan beeynu gaaffaanu biyyarraa galata robbiitiin har'a barannee jirra galata robbiitiin har'a barataa jirra qur'aana qofaa miti hadiisattuu tarree jirra. Galatoomaa isinin jedha ustaazan garee immoo irraa maqaa isin balleessuuf hedduu xaxan shira oduuf yeroo hin qabnu hojiin argisiisaa jirra oduuf yeroo hin qabnu hojiin argisiisaa jirra nurraa hin tuqinaa ustaazota keenya qaroo teenna caalaa isaan jabeeffanna sababa isaaniitiin waa barataa jirra hedduutu salphate maqee karaa irraa bar qur'aanni kun ulaaftutti as hin geenne sahaaban duraanii irra wareegame jiraan ilma namaa ibiddaan gubame nabiyyi kennatu irratti azabame shabaaba hedduutu jiratti dhabame osoo lubbuun jiran bakki wallaalame obbolaa koo kakkaalii warri waliin turre rakkoo hedduu dhandhamne keessa waliin tarre gaddaa fi gammachus walumaan agarre walirraa fagaannus abshir waliin jechaa beelofnus dheebonnus walitti himachaa obbolaa gaggaarii rabbumannaaf kenne jaalalli isiniif qabu ganna seente orne isin dhabuun fedhu daqiiqaa takkaafillee abshirnaan jettanii naaf taatan hamilee rabbiin addaan nun baasinii har'aa fi borullee. Warri diiniif qabsaa'e miidiyaa kanarra irra hedduun jalaa ijoollee shamaraa meetii eessa jirtan isin warri dhiiraa kaa'in saa'inaan waliin hiriiraa summayyoota qaraatee fuuchuuf hedduu hawaa jira kinniisan osoon iddamin daa'ima nyaachuun jira gammachuun koo hir'uudha ammallee yaafira obbolaan koo hedduun bakka hin taane jiran garee jaalalaa jedhanii iimoma kanarraa achi walgaanii yeroo fixan ifirra yaa rabbi naaf qajeelchi furmaanni si bira ammas tiktookitti jira magaalaan kasaaraa achi walgaanii wal uffisan daaraa Kochaa waa baradhaa yeroon fixinaafirra qopheessituu walaloo Aminaa Xaahaa jedhama waan na dhageeffattaniif hunduu galatooma.